Jalqaba gara seenaa ofiitti osoo hin darbiin hundi keessan hedduu galatooma dhugaa dubbachuuf imimmaan qabachuu dadhabee yeroo isin maal taatee fayyii jettan dhugaa rabbii imimmaan naqabe yeroo koomentii keessan dubbisu ciiseetuma koomentii keessan dubbisaa oolee hedduu galatoomaa isiniin jedha dhugaa rabbii anillee akkuma isin na jaalattan hedduu isin jaaladha silaa na bira jiraattanii tokko keessan qabee gadhinaaf wayyaa hedduu galatooma dhugaa rabbii hedduu isin jaaladha galatoomaa isiniin jedha. Seenaa obboleettii keenya kana guyyaa sadaffaa arginatti ergitee har'allee naaf barreessite maaliif seenaa kiyya caal jettee naan jette ijoolleen keenya tokko maaliif of kaabbaddaa maaf inni seenaa koo naan baaftuu ka jette illee dhiifama narraa ta'a of kaabbaduu osoo hin taane akka nuuf kaabbanne isin iyyuu hin beektu yeroo tokko har'a na ukkube kaleesseen gadda hojiidha obboleettii kiyya asumaanuu dhiifama siin jedha. Seenaa obboleettii keenya ani abbaa manaa koo jaaladhee osoo hin taane yeroo duraa dirqiin na bute ture haa ta'u malee haadha ijoollee lama argi ta'ee gara biyya arabaa dhufee dhugumatti nama akkaan jaaladhu argadhee innis baay'ee akkana jaallatu yeroo natti himu anis ijoollee lama biyyaa waan hin qabuuf haadha ijoollee akkan ta'e sirriitti itti hime inni garuu kan wal barree miidiyaa kanarratti malee qaamaan lafattis waliin beeknu ture garuu biyya inni himate sirriitti beeka innis yeroo kana baay'ee akkana jaalatuuf duraanuu haadha manaa abaluu yookaas eenyu akkana fuudhe sirriitti waan beekuuf homaa rakkoon qabu yoo ati isan jaalanne isa jalaa si baasee fuudhuu nan danda'a niitii dhiiratu fuudha waan ta'eef kuni rakkoo hin qabu atummaan na jaaladhu malee jechuun anis dhugaa dubbachuuf duraanuu abbaa manaa koo waan hin jaalanneef haasoo yookaas janaa kan jedhamu halkaniif guyyaa isa waliin haasa'uu eegale abbaa manaa koo biraa qabeenya guddaan hin qaba abbaan manaa koos duraan rakkataas miti sooressaas miti gidduma galeessa garuu inni baay'ee na jaallata abbaan manaa koo jechuu kooti ani garuu isaaf jaalala tokkollee hin qabu inni yoo ati waa taate si malee dubartii biraa akka hin ilaalle guyyaa ati duutu anis akka of ajjeesu kanan dagatiin jechuun yeroo hundaa jaalala isaas naaf ibsa ani yeroo duraa biyya arabaa dhufuuf yaada qabaadhee osoo hin taane namumti deeme malee rakkina hedduu qabaadheef osoo hin taane garuu isaafis jaalala waan hin qabneef irraa deemuu yookaas irraa fagaadhuu baay'ee jaaladha ture. Gurbaan kun osuma haasa'aa jirru guyyaa tokko qaama saalaa isaa viidiyoo waraabee naaf ergee anis ergisii baay'ee isa jaalachuu jalqabe akka inni kun na waliin haasa'utti abbaan manaa koo na waliin hin haasa'u garuu abbaan manaa koo qaama isaa natti erguu miti na waliin haasa'uufiyyuu qo'i hojiin qaba ijoolleetu akkana ta'e manatu akkasi horiitu kana har'a kana godha boru kana godha jechuun silkiin irratti cufee biizii ta'e haa ta'u insoba haa ta'u ani hin beeku akka isa kanaa sirriittis na waliin hin haasa'u haa ta'u malee inni kun dhugumatti na jaallatee qaama isaa waan natti ergeef anis hankoo waraabee guyyaa tokko erguufis haa ta'u malee inni qaama keessoo natti erguu iftee baay'ee si jaalladha jechuun anis hedduu waan isa jaalladhuuf qarshii baatii 8 yookaas ji'a 8 ittuma daara bahii yookaas silkii bitadhu jechuun isaaf ergee qarshiin kun yeroon ergu waanuma halkan 8 natti fakkaatti malee ji'a 8 yookaas baatii 8 waan natti hin fakkaanneef baay'ee waan isa jaaladhuuf waan barbaadde naan gaafadhu isaan jedhus innis ji'a osoo hin gahiin qarshii naaf ergi torbee osoo hin gahiin qarshii naaf ergi anis yeroo inni akkas jedhu dhugumatti qarshii erguufi malee maaliif akka inni na gaafatu maal akka inni godhu hinumaa tasa hin beeku sababiinsaa baay'ee waan isa jaaladhuuf abbaan manaa kootiin ani qarshiin qabu na dhukkubaa jarri qarshii naan laannee maal irraa fuuta jedhee isa arrabsullee inni garuu haadha manaa koo haadha ijoollee koo yoo qarshii abdellee ansuma barbaada gara ijoollee kee koottu ani hojii hojjedha ati ijoollee kee guddifatta suuqiillee haga dandeettii koo horii ta'e lafa ta'e gurguree siifan banaa biyya namaatti hin deebitu garuma ijoollee keetti fayyaa ta'e koottu jechuun abbaan manaa koo yeroo natti daawwalu ani garuu isarratti cufee isa kanatti daawwalee maal rakkattee maal abdee isaan jedhus inni kunis dhugumatti rakkoo adda addaa yeroo inni himachuu eegalu ergan qarshii erguu fi eegalee anis taa'ee of ilaalee maaliif namni kun qarshii na gaafataa abbaan manaa koo akkatti nan gaafatu jechuun anis yeroo of deebi'ee of ilaalu innis guyyaa tokko waan na jaallatuuf akkam ooltee giiftii koo
Haadha manaa koo jechuun na janaajjanus abbaan manaa koo garuu yeroo na waliin haasa'u janaajjanuu osoo hin taane haasoma noormaalii na waliin haasa'ee silkii waan cufatuuf anis baay'ee isa jibbuu dhugumaanuu duras isa jibba waan ta'eef ittuma isa jibbaa. Haa ta'u malee ergi jibbinsi gidduu keenyatti baay'atee guyyaa tokko abbaan manaa koo sagalee naaf qabee yookaas ijoollee sagalee naaf qabsiisee nagaan bulii niitoorkiin didee jechuun yeroo inni cufatu anis isa kanaan abbaa manaa koo se'ee iimoon lamaan waan walitti aaneef isa lammaffaa dhufe kana waliin haasa'ee booda yeroo duraa abbaan manaa koo sagalee waan naa kaaheef inni kun immoo waan natti daawwalee waliin haasa'eef osoo viidiyoo dabaltee naaf waraabdee jechuun inni kun yeroo natti himu anis dabalee siif waraabaa rakkoo hin qabu jechuun osoon fuula koo mul'isee yaa jaalallee koo yaa isa lammaffaa waan ati naaf taate jechuun akka hin taanetti viidiyoo of waraabee isatti erguutti abbaa manaa kootti viidiyoo ajaa'ibaa isan namaaf erguuf jedhe sagalee koos waraabee ture. Sagalee koos dubbachaa waan of waraabeef fuula koos sirriitti waan of waraabeef qaxxitaa gara gurbaa osoo hin ergiin abbaa manaa kootti ergee inni onlaayinii irraa bahe osoo hin taane waan niitoorkiin hin jirreef calluma jedhee silkii isaa cufee dhiise malee onlaayinii irraa hin bahe natti fakkaata. Silkiinsaa yoo namni viidiyoof suuraa itti ergu osuma inni hin buusiin battalumaan gaalaarii keessatti akka buusu anuu duraan waan hin beekuuf daddafee rifadhee iimoo sana keessaa dallatee gurbaa kanatti daawwalee akkasitti isattan ergee jechuun yeroo isatti himu innis maarree waan garaan kee abbaa manaa kee bira jiruuf itti ergite malee akkamitti adda nu baasu wallaaltaa jechuun yeroo suma na lolee bilookkii na nyaachisee haris karaa miisenjarii karaa iimoo karaa hunda yeroon itti yaalu bilookkii jara waan hin jiruuf abbaan manaa koo ganama ka'ee maal naaf ergitee jaalalleen kee eenyu kadhatti waamtu hoo eenyu jechuun dhugaa dubbachuuf rifaatu ani keessaa bahuu hin dandeenye sagalee naaf qabee viidiyoo ani waraabee erge ani dileetii godhee ture inni garuu deebisee naaf ergee maalii jaalallee qabdamoo anoo si malee homaan qabu koottu si jiraachisa soosiin jedhu atoo nama biraa faarsitaa maaliif qaama keemmoo akkana gootaa maalii rakkoo jiraayii koottu hosiin jedhe jechuun galatoomii hankoo fankee asuma irratti dhaabbateera ijoollees nan gaafatiin qabeenyas nan gaafatiin feetu achumatti du'uu dandeessa jechuun yerooma sana bilookkii na godhe. Inni tokko halkan bilookkii na godhe inni kun immoo ganama lafa barii bilookkii na godhe ani garatti deebi'u wallaalee waan godhu dhabee dhugaa dubbachuuf abbaan manaa koo abbaan ijoollee koo baay'ee na jaalata baay'ee na kabaja garuu ani isa kana waan argeef isa kana baay'ee jaaladha abbaa manaa koo hin jaaladhu haa ta'u malee viidiyoo kana erguun koo jireenya koo diigee ijoollee koo illee akka hin argine godhee haa ta'u malee dhiifama isa gaafachuuf yaalii ani hin goone hin jiru karaa namaas yoo itti daawwallu silkiinsaa nuun bahuu jechuun ergi guyyaa 2-3 silkiinsaa cufaadha jedhanii waan natti himaniif guyyaa tokko anis obboleessa kootti daawwalee isatti daawwalimee yeroo hin jedhu innis daawwalee fi silkiinsaa bahee maal taatee obboleettiin koo si barbaaddi yeroo jedhu obboleettii keessan achumatti mana keessanitti galfadhaa gara mana koo akka hin dhufne hankoofa ishee asuma irratti dhaabateera viidiyoo ishee yoo feetan immoo as koottaa isiniif ergaa yookaas as koottaa ilaalaa malee kuni haadha manaa koo miti yoo feetan fudhachuu dandeessu ani ijoollee koo nan guddifadha lammaffaa waa'ee ishee natti hin dubbatiinaa firummaa yoo walitti jiraanna jettan asuma irratti dhaabaa yoommoo lola feena lubbuun namaa akka bahu barbaanna yoo jettan waa'ee intala keessanii natti dubbadhaa malee irraa booda wal biraa galleerraa jechuun obboleessa koo irratti silkii cufee biraa deeme. Obboleessi koos baay'ee aaruun natti daawwalee viidiyoo maal biraa qabdaa maalinni rakkoo jiraayii jedhee yeroo na gaafatu anis baay'ee rifadhee anoo viidiyoo biraan qabu jedhee isatti himus obboleessi koos ati baalageedhaayii isa miidiyaa irratti agarru atis akkasii jechuun narratti cufatee ani amma osuman miidiyaa rasiifachi deemu seenaa ijoolleen ergattu argee malli koo maalii anaafis akka mala naan maltan yaada keessan barbaadaa adaraa keessan obboleeyyan koo akka koo biyya namaa jirtan waan an godhe hundaarraa akka of eeggattan aamsa kootii galatoomatti obboleettiin keenya dhugaa dubbachuuf sagalee kiyyaaf dhiifama adda adda kukkutaa hojjedhee baay'ina akkuma dhugaa dubbachuu fi garuu mucayyoon kun ergina ergite guyyaa 3 dura
har'a isheen barreessite maa of akaabbadda jennaa hin dirqame malee hojjechuun barbaanne ture sagalee kiyya kanaani. Obboleettii koo ani akka nama tokkootti waan si'aamu baay'een keessan hordoftoonni kiyyaa ijoollee qaqqaxalee dhugaa dubbachuu fi yaada keessan qoodaa fi ani akka nama tokkotti waan sin jechuu barbaadu ilmi dhiiraa tokko gaafa nu jaallate nuti ofii keenya dirqama dhiira jaallachuu hin qabnu. Dubartiin tokko dhiira ishee jaallatu yoo argatte umuriin dubartii haganatti dheeraa miti waan ta'eef dheeraa miti yeroo isiniin jedhu umurii dhiiraatii gadi osoo hin taane dubartiin hin deessi dhiigni dhangala'aa waan adda addaa jira dugda cituu jira caba adda addaa argiti waan ta'eef yoo dhiira ishee jaallatu hin qabaanne dhiira ishee wal'aanu yoo hin qabaanne miidhama ishee yoo dhiirri hin beeknee fi faayidaa takka hin qabdu jechuudha. Kanaafuu abbaa manaa kee jalqabaa ati jaalattee inni si jaalatee ati immoo jibbitee osoo akkuma ijoollee kee lama godhattee isa waliin jiraattee baay'ee gaarii ture. Haa ta'uuti dhiira lammaffaa ergi jaalattee booda gurbaa kana situ jaalata malee inni si hin jaalatu. Haa ta'u malee osoo si jaalatee bilookii si hin godhu ture. Maaliif yoo ati jaalatte faayidaa siif hin qabu tarii qarshiif sutti ta'uu danda'a. Dhiirri yoomillee qaamni isaa qullaa yoo sitti erge homaa isaaf rakkoo hin qabu wanti isarraa fokkisullee hin jiru dhiirra ganatti haamilee hin budhu. Kan haamileetiin bu'u irra caalaa unu warra shamarraniiti. Kanaafuu yeroo hedduu qaama keessa waraabdanii dhiiratti erguun faayidaa takka isiniif hin qabu. Immoo abbaa manaa akkasii kabajama abbaa manaa isin jaalatu abbaa manaa seeraan si jiraachisa ati kootu ijoollee kee bira ta'a abbaa manaa nama isiniin jiru yoo argattan yoo onneen keessan nama sana hin jaalanne ta'e illee yoo inni isin jaalata ta'e hin dhiisina dhugaa rabbi isinitti hima. Maaliif ati amma dubartii taate dhiira tokko yoo jaalatte ati hin jaalatta gar malee inni garuu sirratti hin jaalatu dubartii bira deemuu danda'a nyaata kee tuffachuu danda'a bahuu si tuffata galee si tuffata kun faayidaa takka siif hin qabu jechuudha. Sababiin isaa situ jaalata malee inni sin jaalatu jechuudha. Kanaaf ati badii guddaadha dhugaa rabbii dhiifama narraa ta'a malee an akka yaada kiyyaatti badii guddaa gootetta jedha. Dhiifama osoo sii godhee baay'ee gaarii ture otuma dhiifama siif godheellee kanaa booddee si amanuunsaa baay'ee gadi bu'a. Maaliif kan silkiitiin iyyuu akkanatti namaaf qaama kee ergite qaamaan osoo biyya jiraatte immoo maal akkati gootu homaa shakkii hin qabu waan ta'eef isarratti akkati dhiira biraa deemtu innis kanaa booda sirriitti waan of amansiisuuf otuma walitti deebineellee si shakkaa hafuunsa waan hin oolle. Kanaafuu rabbiin dhugaa dubbachuuf rabbii akkasii walitti araaramtan rabbiin isiniif kadhanna. Maaliif hin ulfaata seenaan kee baay'ee ulfaata. Maaliif nama si jaalate tokko si dhiisee deeme erguma dhiistee deemteeyyuu kan lammaffaa qarshii kee ergu qaama kee waraabdeetti ergu innuun naa erge fakkeenyaaf amma yeroo tokko maal isinitti fakkaata nuti rakkoon keenya warri shamarranii gaafa dhiironni waa'ee adda addaatiin nu waaman masoo adda addaa nutti baasanii abaliyyee koo eenyiyyee koo gaafa nuun jedhan nama nu jaallata wayii seenee kan nu jaallatu dhiifne isa bira deemnaa jechuudha. Maaliif namni si jaallatu tokko yeroo si faarsu yeroo hin qabu sin faarsu namni si jaallatu sin faarsu maaliif hojii isaatti biiziidha ijoollee isaa guddisuutti biiziidha waan adda addaatti biiziidha waan ta'eef yeroo si faarsuu hin qabu jechuudha. Kan duuriyyeen garuu si faarsuu ta'e maallaqa nyaachuu waan barbaaddeef huma si faarsiti jechuudha. Maaliif hojiin qabdu kan borsi dhiistee waan deemtuuf jechuudha. Kun hojii duuriyyeeti malee nama jaallatu miti jechuudha. Kanaafuu yaada keessan koomentii jalatti qooduuf hin dagatina.